imala gara kaanaadaa kupsi fa maki. gara kaanaadaa Ai o min wa e gadi fageenyaan si obachis. O defano adeemsa e waan hundaa argachuu dhiisuun kan ge chudi Amma adeemuuf guyyaa kuya ti konsi Gara kaanaadaa de karaan isaa sa de rafi kana madat depsi sud. Imali sa abaye yokana mo. Guyo ayer tufu da chun kambara tamed. Duraa duba dhaabbilee xiyyaara keessatti hordofuun baay'inaan hanga dhumaatti duukaa bu'uu Duraa duba kana si'a tokko caalaa raawwachuu dandeessa. Irra caalaa yoo balalii baay'ee qabda ta'e. Tokkoffaa. Gara dhaabbata xiyyaaraa adeema Lammaffaa. borsaa IOM kana fakkaatu qabaadhu. borsaa kana adeemsa kee hunda irratti akka mul'atuu fi fayyaa akka ta'u godhi. sadafaa dhaabbata xiyyaaraatti seenuun cheekinii kee raawwadhu hojjetaan kunis boordiing paasii keesiif kenna fi lakkoofsa ba'aa kee yookaan borsaa keesiif kennu. ba'aa kee cheekii ta'e madaala irra kaa'uun ulfaatina isaa madaalchisuun mallattootti gochisiifadhu ba'aan inni cheekii ta'e mallattootti gochuun hojjetaan xiyyaarichaa biratti hafa kanaafuu gara xiyyaaraatti fe'amuu danda'a. borsaa arkatti qabatuu fi mi'a dhuunfaa kee duwwaa qabaddu. Buufata xiyyaaraa keessatti, xiyyaara keessatti ke yookaan tiraanzitii keessatti maatiin kee hundumtuu wal wajjin ta'uu qabu. Ijoollee kee eeguu qabda. Afraffaa. Erga sakkatta'iinsa buufata xiyyaaraa dabartee booda. Buufata xiyyaaraa irratti hundaa'uun sakkatta'iinsa adda addaa keessa darbita. Balbala ol seenan irratti yookaan cheekii ni booda. atii fi kee iskaanarii keessa darbuutu jira ajaja hojjetoota tasgabbiin hordoofi mi'a balaa fiduu danda'u qodaa kee keessaa fi ati ni sakatta'amtu hojjetaan sisakatta'uuf si tuquu ni danda'a. shanaffaa. duraa duba ittiin biyyaa baatu xumuri kunis immoo dukumentii kee qaama mootummaatti dhi'eessuu sakatta'iinsaaf akka biyyaa baatuuf jechuudha. jaafaa. xiyyaaratti seenuuf qophaa'e tikkeettii kee cheekii gochuun lakkoofsa boordingi gigeettii kee ilaali hanga xiyyaara keessa seentutti asitti eegda sirriitti caqasuun dhaggeeffadhu beeksisne addaa yoo jiraate yookaan balaliin ni tura yoo ta'e sirriitti caqasi balalii keetti bashannan adeemsi kee xiyyaara irraa sa'aatii dheeraa yookaan guyyoota fudhachuu waan danda'uuf. Gochawwan armaan gadii xiyyaara keessatti raawwachuu dandeessa. yommuu balaliitu bashannana adda addaa ilaaluu. Nyaata nyaadhu! Bishaan sirriitti dhugi! Ijoolleen kee akka waa hojjetan taasisi akka callisan taasisi Yoo barbaachise qoricha liqimsi. Sagalee gadi jedheen namoota biroo wajjin haasa'i. Mana fincaa'anii fayyadame rafuu fi diriirfachuu yookaan bashannanuu ajaja nama balalii qindeessuu hordofi qabattoo teessoo irraa hidhachuu qabda yommuu xiyyaarri ka'uu fi lafa bu'uu fi yommuu agarsiiftuun qabattoo ife xiyyeeffannoo meeshaawwan nageenyaa gatuun seeraan alaadha kan akka jaakkeetti seeftii xiyyaara keessaa fuudhuun hin danda'amu saddeettaffaa iddoo itti jirtutti yookaan. bakka darbitutti balaliin kallattiidhaan kaanaadaa si galchuu argamuu dhiisu mala biyya jirtu irraa gara kaanaadaatti Balalii tokko ol si barbaachisuu danda'a. Deemsa kee bakka dhumaa qaqqabuuf. Hojjettoonni IOM imala irratti hojjetan yookaan ogeessonni IOM bakka bu'aa ta'an tiraanziitii kee irratti si gargaaruu ni danda'u. Saglafaa. Kaanaadaa geesse. Kurnaffaa. buufata xiyyaaraatti gargaarsa argatta hojjetoota buufata xiyyaaraa tajaajila riissepshinii si gargaaruu adeemsa immigreeshinii fi gumruka keessa darbuuf akkamittiin akka bakka itti qubattu geessu si agarsiisu borsaan kee hundumtuu dookumentiin keessi wajjiin ta'uusaa yeroo hundumaa mirkaneeffadhu borsaa iom akka mul'atu taasise namoonni akkasi arguu danda'aniif duraa duuba seensa biyya kaanaadaa xumuri akkuma kaanaadaa geesseen af gaaffii gabaabaa buufata xiyyaaraa keessatti goota hojjetaa dhimmi imaltootaa dhaabbata xiyyaaraatti. sana booda dukumentii murtaa irratti mallatteessite dookumentiin ati biyya kaanaadaa keessatti argattu baay'ee barbaachisaadha seeraan qabadhu. adeemsi kun yommuu xumuramu jiraataa eeyyama kaanaadaa keessa jiraachuu qabu taata. boorsaa keessa cheeki ta'ee. qabattoo guddaa deemu kanarraa eegdee fudhatta borsaan inni nyaati fudhatte kun kan kee ta'uu isaa mirkaneeffadhu. carraa gaarii adeemsa gara kaanaadaatti gootuuf.